الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنا تؤفكون. Akkasi isin galee bo. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، يقول الله عز وجل، أكجو رب قدام، إن الله فالق الحب والنوى. إن الله رب فالق الحب بقيسا فيريتي، والنوى أما اللي بقيسا في اللي تمراتي، dachii keessa baqaqsee akka biqilli keessaa ol bahu kan godhu jechuudha. Isa malee abbaan fedhe ka godhuu danda'u dhuma hin jirre jechuudha. Kun dalagaa isaati. Waan inni kophaan bahe irraa. Dalagaa Rabbii kophaan bahe rububiyyaa jedhanii. Tawhiida rububiyyaatiin malan. Dalagaa tana na malee abbummaan fedhe dalaguu hin danda'u. Dandeessan kunoo amma biqilchuu danda'a isin. Nin danda'a ka jiru jiraate. Hoggaasumatti haa biqilchu jedhee nama dura kaa'ee ammuma gad suuqee ammuma ol haa baasu. Ta Rabbiin biqilte kana isaan biqilcheedhaa miti. Inna Allaha Rabbiin faaliqul habbi baqeeysaa firiiti, dachee keessatti firii bishingaa boqqolloo baqaqsee baala ka keessaa ol baasu jechu, meyra kan keessaa baasu. Wannawaa baqeeysaatillee timiraati. Yukhrijul hayya waan fayyaa baasa Rabbiin. Min almayyiti waan duutuu keessaa waan fayyaa baasa. Yukhrijul hayya mu'mina baasa, min almayyiti kaafira keessaa jechuu ni taha. Yukhrijul hayya lukkuu fayyaa baasa, min almayyiti killee duutuu keessaa jechuu ni taha. Yukhrijul hayya nama fayyaa qabu baasa, min almayyiti maniyyii du'aa ta'e keessaa jechuu ni taha. Yukhrijul hayya baala fayyaa baasa, min almayyiti firii goggoyduu taate keessaa jechuullee ni taha. Wamukhrijul mayyiti ammallee waan duutu baasa Rabbi. Wamukhrijul mayyiti killee lukkuu duutu baasa. Min alhayyi jechuun lukkuu fayyaa keessa. Wamukhrijul mayyitiin kaafira baasa, min alhayyi mu'mina keessa jechuun ni taha. Wamukhrijul mayyiti waan goggoytuu baasa, min alhayyi waan jirtuu keessa jechuudha. Waan jiituu keessa. Wamukhrijul mayyiti maniyyii du'aa ni baasa, min alhayyi nama fayyaa keessa. Qayyinu fassarila. ذلكم الله، ذلكم dubbatamaa kana kadalage kuni الله الله bar jechuudha. ذلك dubbatamaa kana kadalage kum isin kanaan baanaa yaa ummatana الله الله barii anuma qofaatti dalage jechuudha. Rububiyyaa jedhanii amma Rabbiin dalagaa isaatiin kophaa baasuun duraa barbaada. Namalee kana dalagu hin jiru. Dubbatamaa kana ka dalage Rabbumaa, namalee kan kana dalage hin jiru. Tawhiida yogguu jedhan sadii jedhan. Rububiyyaa fi uluhiyyaa fi tawhiidul asmaa'i wa sifaati. Dalagaa Rabbiitiin Rabbi kophaa baasu, dalagaa gabrootaatiin Rabbi kophaa baasu, maqaa sifa isaatiin kophaa baasu fayyadu sun tokko kanuma laal kun dalagaa isaatiin kophaa baasu. Amma Rabbiin tawhiida rububiyyaa nu haasa'u jira beeka. Rububiyyaa kanarra daliila godhatuu fi ubudiyyaa irratti, uluhiyyaa irratti. Ka kana dalage eegana malee hin jirre, ka gabbartanoo ka akkamii, namalee maaf ka biraa gabbartan jechuurra daliilfachuu. Ati sanuma daliila godhatte. Eega kanaa fi kanaa fi kana inni dalage, kanuma kana dalage gabbarra malee ilma namaa maa gabbarraa jettaan daliila godhatte tawhiida rububiyyaa. Gaari, ذلكم dubbatamaa kana ka dalage الله الله فأنى تؤفكون isa tokkichoomsuurraa meeqami garagalfamtan yaa jammaa kuffaaraa jedhe. فأنى تؤفكون isa gabbaruurraa akkami garagalfamtanii, akkami shirki shariika cinaa gootanii duba ka inni kana waa hunda dalage jechuudha. إن الله رب فالق الحب والنوى baqeeysaa firiitii fi baqeeysaa fillee timiraati. Dachii keessa baqeeysee meyra kan keessaa baasu. يخرج الحي waan fayyaa baasa Rabbi, من الميت waan duutuu keessa. ومخرج الميت أماس دوت باسا من الحي وفيا خيسا. ذلكم الله. دبتما خنا قدلك الله فأنا تؤفكون. أكم قرقل فمتن توكجما سراهي. فالق فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا. ذلك تقدير العزيز العليم. فالق الإصباح بقيسا بريسات ربي بريسا بقيسا دكنا خيسا خاصبا سجد. فالق الإصباح بقيسا بريسا خنته جج بريساتنا دكنا خيسا بقيسا اسني فدا بجاو. وجعل الليل هلكن قد ربي سكنن بوغيفنا خيسن قد حفور بافنا خيسن قد خخيسن نستن قد والشمس والقمر أدو في جاني قد حسبانا كبدين بيتن قد أدوم بري تيراني بين أدو تنان. أمو هو جانيس باتي نبين باتي تكغيني لمغيني وقاغيني حجين العزيز ربي جباته العليم جم بخانته كت غرغل بخانته اسب جبا بخاته كن غرغل چما كني گویا ادو في جكن او بي غرغل چما هو وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر. قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو ربنا الذي جعل لكم قيسني قولي النجوم ورجي قيسني قولي ما لبسني قولي لتعتدوا بها قيسن كجلتني جنشيسني قولي في ظلمات البر والبحر دكنا بحري برنا قيست قيسن كجلتني فيسني قولي. وهو ربنا الذي جعل لكم النجوم إذا ورجي سني قولي لتعتدوا بها قيسن كجلتني جنشي في ظلمات البر والبحر دكنا بحري برا خيست جج أكيسي دان خراق أجيبتن خرا ديمتن نمنو غان قفا خيست يلقن نبدا خران تاني أرجي قبل آيكتي خري أتديم تغرا قبل آيكتي أرجي قبل آيكتي خري أتديم تغرا قبل آيكتي دويدو أرجي تنان قرق خري أتديم تغرا قبل آيكتي harka bitaa keetiin urjii garagalchitee karaa deemte. Yoo harri ati deemtu karaa seennaa ta'e urjii qiblaa sun harka mirgaatiin dhiiftee karaa deemte. Namni akkasi karaa deemu beeka harka. Bahara keessattis daa'iraa kaayyatanii deeman amma. Daa'iraan sunis urjii qiblaa irra nama qajeelchiti. Urjiin qiblaa karaa jirti irratti nama qajeelchiti. Urjii qiblaa irra dalagamtee siinis. Akkasi baharii barnaa keessa namni halkan dukkana ukkuu adeemsuu deemu wanni milkeeta godhatu guyyaan sossoona waa gari wanni gari talufaan jijjiirtu guyyaan sossootu halkan malee halkanoo maaliin karaa qajeelti jennaan urjuma tanaan karaa qajeelti. وهو ربنا الذي جعل لكم النجوم أرجي خيسني قنيبر لتهتدوا بها كيسن قجلتني بجج وأن أرجين ممتي برا تكنوا همي أما واسنيه ممتي زينة للسماء سمين بريجو وعلامات يهتدى بها ملكي ليسن كجيرنته ورجوما للشياطين شيطانا دربن. نمني واسنين كنملي وان بركيست بصري ورجي خيست وان برا قبدي ورجين كجي يوكو نمني دوني دوتي نمني قدان دوني بوتي روباس نهمتي وراناس نهمتي أبار نهمتي جي نمني وانا كنار راكره فقد أخطأ وأضاع نصيبه نقول نصيب ساق آخر الله برابر ليس شريك ربي قوله كرجي بواركا كبجي شركي دلقي آخر سالمي جي واسدين الجن وممتي في الرابن وخنطن لتهتدوا بها كيس كجلتني في سني أومي في ظلمات البر والبحر دكنا بحري برا خيس قد فصلنا الآيات لقاء آية غرب ما لقوم يعلمون والروكات من بيقوم دبي غرغر باباتني اجا ربي دوبه. هو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. أكد وهو ربنا الذي جعل لكم النجوم وهو الذي أنشأكم. Rabbiin ka isin kana isin argamsiisee bar. Isin ilmaan Aadam ka isin argamsiise. Min nafsin waahidatin lubbuu takkittii irraa ka isin argamsiise. Sun Aadami lubbuun takkittiin. وهو ربنا الذي أنشأكم isa isin uume. Min nafsin waahidaa lubbuu takkittii irraa ka isin uume. Takkittii san irraahi jaartii isaatiis uume. Isaan lamaan jidduu nu facaasee nu heddummeesse. Dandeettiin isaa jabdu. Rubuubiyyan mala. Rubuubiyyaa kana wanni nu odeessuuf isuma kana dalagaa kana dalageetu ibaadaa teessan naga godhatee nutti agarsiisuufi bara. وهو الذي أنشأكم ربin isa isin uume ka isin argamsiise من نفس واحدة lubbuu takkittii irraa ka isin uume. فمستقر jechuun qubsuma ka isinii godhe duniyaa irratti bakka galtan qaamana. ومستودع jechuun ammallee bakka guduutan itti awwaalamtanillee ka isinii godhe bar qabrii jechuudha. Qabrii jiruutii fi qabrii du'aa isinii godhe jechuudha. Manni addunyaa irraa kun qabrii jiruu jedhanii. Yogguu si awwaalan booda qabrii tante itti dheeyte jechuudha qabrii du'aa. فمستقر amma duniyaa irratti qubsuma kan isinii godhe. ومستودع duutaniis awwaalcha kan isinii godhe jechuudha. Tunuu ni'imaa beek. Addunyaa irrattis bakka qubattu bakka galtu mana sii godhuun waa meeqaatamii meeqaata mana hin qabne alaga hamadee keessatti cinqachuun jira. Ati mana sii godhuun guduute reefka kan keessi awwaaluun kabaja. Waa meeqaatam reefka ala bineensi nyaataa raqa alatti bineensi nyaatee ajaa'iba. Kunillee kabaja mala. فمستقر qubsuma ka isinii godhe duniyaa irratti. ومستودع bakka awwaalchaa ka isinii godhe taakka. Fassaarii takka qaba. فمستقر qubsuma ka isinii godhe gadaameessa jaartii gadaameessa aayyoo teessanii keessa jechuudha. فمستقر qubsuma ka isinii godhe gadaameessa aayyoo teessanii keessa isinii banee isinii bal'isee keessa isin jiraachisee keessa isin taphachiisee akka feetanitti kanicha keessatti hin rakkanne ka oowwis hin affeelle silaa garaa namaa kana keessa wanni galli qabsan tan lubbuu qabdullee ni duutii bara. Oowwa suni kan hedduun oowwa garaa keessaa san duraan ijaa isin baasee Ayyoon ta'e nyaata oowwaa malee kan hin nyaanne oowwaa sun itti gad darbitus kan nyaanni isii oowwaa sun dhaqee mataa keessa sin gubne yaa mataa guddistee. Mataa keessa kas hin gubne. Itti kakkannite mataa dhaqee si guba sin gubu. Qacce itti nyaatti, shanni itti nyaatti, waan adda addaatti nyaatti dhaqee wayii mucaa kana gubaare. Ajaa'iba takkaa jette gubatanii beektanii. Allaayi barbaree sanuu dalagaa jette jechuudha. فمستقر qubsuma gadaameessaa keessaa kan isinii godhe garaa keessa gadaameessaa isinii bal'iseera. Amma yogguu haati deemtuus wajjuma deemti, ciiftuus wajjuma ciifti, ceetuus duraa gadi hin buutu. Aayyoon tee fincaanii gad teessuus fincaan wayii duraa gadi hin baatu. Achuma ta'ee isa qofa. Lafti sun sii bal'oo mooti. Qofuma ta'e nyaatichi keessa sii godhe. Achuma keessa dhugde, achuma keessa nyaatte. Hin udaantu achi keessatti hin baasu. Silaa achi keessa udaantee fincaan achi sirraa dhufanii ayyootee ciqqita. Ayyootee keessatti akkas udaantu namni. Ajaba kun dandeettii Rabbiiti. فمستقر qubsuma ka isinii godhe gadaamii isaa ayyoo teessanii keessa. ومستودع ammallee hoo gudeeda abbaa keessanii keessatti akka kaayamtan ka isin godhe jedhe. ومستودع gudeeda abbaa keessanii keessatti akka jiraattan ka isin godhe. Gaafa duree gudeeda abbaa keessa turre. Gudeeda abbaa keessaa baane gadaamii isaa ayyoo keessa seenne. Bakka lachuutu Rabbiin ka isinii godhee bartan jabeenya isaatiin. فمستقر gadaamessa ومستودع gudeeda jaarsaati. مستودع maaliif jee وديعة kaayame jedha. وديعة amaanaa amaanaa gudeeda kana keessa jabeessi jee Rabbiin isinii kenne manamuu amaanaa isin keessa gudeeda keessan kana keessa dugda keessan keessa sarbaa keessan kana keessa gudeeda jedhama. Asiinis gudeeduma duyda kunis gudeeda kana. Gudeeda kana keessa amaanaatu jira. Amaanaa Rabbiin bakka malatti hin facaasin siin jee. Bakka malee gadi hin naqin ka siin jee amaanaa kaayee jira. Jaartii tantee bira malee bakka biraatti haraama godhe kan naqu jechuudha. Hogguma jaartii bira dhayitee wanni sun dhufa malee hogguu kaan fincaan wajjinis hin dhufu. Ugu fincaantu numa fincaantaa way wanni san ba'a hin ba'u. Hogguma fuutanii jaartii bira geessitan achitti dhab jechuu ta'a. Mustawdaa jedha achi bira godhi amaana akkas jettanii tuttuqinaa achi biratti. Harkaanis ni baaftettanii mashaqaan godhina. Haraami harkaan baasuunis. Haraam bira dhaqaniitis baasuun haraami dhala haraami jechuudha. Amaanaa tanuma Rabbiin halaal sii godhe sani kannite laal. Isiinis amaanaa akkasuma jabeessitee sirraa qeebaltee ilma sii dhalte. Famustaqarruniin akkasi moo wamustawda'uniilleen akkasi. Famustaqarrun qubsuma ka isinii godhe gadaameessa aayyoo teessanii keessa. Wamustawda'un ammallee hoo wadii'aa ka isin godhe amaanaa gudeeda abbaa keessanii keessatti. Qad fassalna al-aayaati Qad fassalnaa dhugaa addaan baafne al-aayaati aayatawwan gargar babaafne liqawmin yafqahuuna warra dubbii Rabbii fahamuufi jechu liqawmin yafqahuuna warra waa fahamu warra dubbii itti himan qabu qayyabatuuf warra dubbii qayyabatuuf dubbii gargar babaafne duuba hoo. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه. انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. أكس. وهو ربنا الذي أنزل من السماء خزم الرابوس ما أنجج الروب خيسني بوسي بل فأخرجنا به توحيد الربوبية رب مواساو آية كنتنو ربوبية ربوبية خناتو ألوهية رب ما كتير جاجة نمنو هم غلطة عبودية نما غلطة جاجة نمني خنا كيبل ألوهية عبودية نما كيبل خنا بيتني خنا ما دي جاجة وهو الذي أنزل من السماء ماء ربي قسم روبا سنين بوسه اسم لين جرا فأخرجنا به روبا سنين باف نبات كل شيء ميرا ومدال فرابافنين فأخرجنا منه روبا فأخرجنا بافن منه روبا سنين راتكاو ميرا سنين راني بافن خضرا ججون بالا بقلوفا بالا بشنغافا نخرج منه بالا سنين راني بافنا حبا متراكبا فريلي والفقرتو تاتي فريلي بوفا في تتف قوتو سني إسر راباب نبالا سنر إسا مليتو أبام فلخباسو دندون جبوبا. وهو الذي أنزل من السماء ربي قسمي بوسي ما الروب خبوسي برسن قبا خيسني قبوسي فأخرجنا به روب سنين بافني نبات كل شيء مير وابداتو بافنين فأخرجنا منه مير سنين رابافني خضرا بالا بافني نخرج منه بالا سنران بافنا حبا متراكبا فريلي روفتاتي فري والقبرتو تاتي كمدين فري في تتف قلوسا بشنقام فري تف قلوسا متى جبيسوسا بقلون ديمتي ديمتي تكاشفوسا حبا متراكبا كان والقبرتي ترتيبا والقبا اسم الأبان فلقدل وجروبا ربوبية دلقا ربي ربي خبابا سلطان. ومن النخلة من الرئيس بافنا من طلعها دراراسي راقنوان قربولي وجشيلي دانية جتشون له قطاتي في تليهم تين الليل بافنا روب مخنا خنا الليل دليل. ومن النخلة من الران بافنا من طلعها دراراسي ران بافنا قنوان جتشون قربولي وجشيلي دانية قده تاتي فيه وغير دانية جانية فاكتفى بأحد الضدين عن الآخر تكر دبچ ماني تاني راغيفته ديهو دبچ راني تاني راغيفته ملي تگدي هاتو في تو فوق جبتو ني مگر سني بافنا جچرا اما تمر خودي خگدي هو تجرا فول فوق تجرا رسول الله ما فردي كور پنما جنكو دوبا دانية من جنة جنة دانية خناني غير دانية الراغيفته جنة فاكتفى بأحد الضدين تقوف الله لما نرى تكتبش ما نجيفة له. Qinwaanun daaniyatun urguulee dhihoo taate isinii magarsin isinii baafna. Wajannaatin masnoowwanillee ni magarsina. Min a'naabin inabbanirraa kataate. Wajannaatin masnoolee ni baafna ammaas dachiirra. Min a'naabin inabbanirraa kataate. Wazaytuuna zaytuuna faas ni magarsina. Warrummaana rummaanaas ni magarsina. Mushtabihan akkatti wal fakkaataa haala taheenii jechuudha. Mushtabihan zaytuunaa rummaanni wal fakkaata. Akkatti wal fakkaataa haala taheen dhandhammi isaa immoo ka wal addaa. Takkaa'uu zaytuunaa rummaana baalli isaanii wal fakkaataa haala taheen ni edda. Mushtabihan waraquhuma baalli isaanii wal fakkaata. Baala zaytuunii fi baalli rummaanaa wal fakkaata qaqallaa lameenuu. Takkaa'uu zaytuunaa rummaanni wal fakkaataa. Zaytuun immoo zaytuun irraa ba'u sun qaqaxiqqasha inni. Waan qaqallaa akkanaati rummaanni immoo guddaadha. Kanaafi baala yoo jedhan irra bareeda. Baala isaaniitu wal fakkaata yoo inni irra bareeda. Mushtabihan jechuun wal fakkaataa haala ta'een baalli isaanii. وغير متشابه nyaatatti immoo wal hin fakkaanne san ta'e jechuudha. وغير متشابه ni dhandhammiidha. Nyaataa dhandhammi waladda kan ta'e magarsinaani. انظروا laalaa mee yaa jammaa dachii qotu. انظروا laalaa إلى ثمره gara midhaan isaa laalaa yaa ولنبينه لقوم يعلمون. Dhagahamutti hin jiru? ولنبينه akka gargar baafnuuf لقوم يعلمون warra beekuuf jechuudha. لقوم يعلمون warreen beekuuf akka gargar babaafnuufi. Ol dheeressituu argama. Barreessu jirani. Sagaleen hin dhagahamu jechaa jiran. Amma dhaga'u jiran. Ammoo Amma dhaga'ama. Akkam jedhan? Amma hin dhaga'amu. Amma dhageenya jedhanii barreessanii. Maaf biraa luqqifta wanta? Tanaatu ukkaamse. Asitti qaba. Tanaatu ukkaamse. Maa ukkaamsita boota? Maa afaan narraa qabda? Duraanuu afaan baneetiin si kanneen. Maa afaan funyaan cuqqaaltu? Uummatummaa waamee qaba saartala. Waamee kan dhageeffate. وكذلك akkuma waan dabre gargar babaafnetti نصرف الآيات aayatoowwan biraallee gargar babaafna. وليقولوا akka jaaniif درست ifma biraa qaraate malee rabbiin hin buufne akkasin jaaniif akkas gargar babaafne barje. ولنبينه لقوم يعلمون warra dubbii beekuuf gargar babaasuuf jecha kan addaa babaafne. اتبع ما أوحي إليك من ربك، لا إله إلا هو، وأعرض عن المشركين. Dhaga'amu jedhani. Jira tokko dhaga'amu jira. Hedduun dhaga'amu malee. Isumarraa. اتبع deemi يا محمد ما أوحي إليك waan gara kee wahyii godhamu jala deemi. من ربك rabbi irraa waan gama kee wahyii godhamu jala deemi. وأعرض عن المشركين مشركtoota firraa irraa garagalii jeen jala laalin. وأعرض عن المشركين مشركtoota irraa garagalii. منسوخ لكم متعبد التلاوة قبل الأمر بالقتال وصلوا لهم في درة كسجين دوبه. ولو شاء الله ما أشركوا. وما جعلناك عليهم حفيظا. وما أنت عليهم بوكيل. Akkana ولو شاء الله biyya hunda qajeelchuu rabbiin odoo fedhe ما أشركوا silaa waa shirkii godha mushriktoonni hunda namaa qajeelchuu rabbiin sun fedhini malee hundi keessan qajeelu odoo nan fedhe tokko jallaan hin jiraatu garuu ikhtiyaara isaaniitiin namuu kara fedhe haa filatu jeetiin waliin dhiise malee ikhtiyaara irratti kuduraa nu kannee ikhtiyaara nu kannee kafeetan qajeelaa kafeetan jalaa warruma jallina filate sanuu yoo fedhe inni qajeelchuu numa danda'e jechuudha itti qaddaree itti murteesse. ولو شاء الله rabbiin odoo fedhe ما أشركوا silaa waa shirkiin godhanii anaatu qajeeluu isaanii fedhini malee. وما جعلناك waa sin goone عليهم ummata irratti حفيظا tiisaa hojii isaanii sin goone. Ummanni kun maaliif jallataniimi jallina irraa qajeelchisiin hin jiru ittuma himii jaamala. وما أنت عليهم بوكيل ati isaan irratti hin taane بوكيل jechuun wabii isaanii hin taane bakka isaanii qabamaa hin taane takkaa'uutti isaa dalagaa isaanii hin taane jechuudha. وما أنت عليهم بوكيل ati isaan irratti moosifamaa hin taane ati isaan irra moohaa miti keessa isaanii diriirsuu hin dandeessu ittuma himi jee. Gaariin ولو شاء الله rabbiin odoo fedhe qajeelloo biyyaa ما أشركوا silaa waa shirkiin godhaniiru ana qajeelchuun fedhini malee namuu fedhinnaa isaatiin kara fedhe fedhu kara jannataa fedhu kara ibiddaa akka ibiddilleen dhihana dhabneefin itti dhiise malee qajeelchuu taate namaan dandeenye. وما جعلناك عليهم حفيظا tiisaa dalagaa isaanii sin gooneeti. وما أنت عليهم بوكيل bakka isaanii qixaaxamaa miti abbumaa qixaaxama duuba. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. أختمنا. ولا تسبوا hin arrabsinaa الذين يدعون من دون الله warreen rabbii gaditti waa yaammatu kana mushriktoota kana hin arrabsinaa. فيسبوا الله isaan rabbi arrabsanii عدوا jechuun na aboomanii بغير علم beekumsaan malatti isaan rabbi arrabsanii. Waan isaan geebaranii gabbaran kana irratti hin arrabsinaanii jedhan Rabbi. Gaafa yogguu ati sanama isaanii arrabsite isaan Rabbi arrabsan hin arrabsitu jedhanii. Gaafa yogguu ati mataskaana isaanii tuyte masgiida kan kee ka tuqan taate hin tuytu jedhanii. Masgiida diiguun dhoorkaadha jedhanii. Masgiida diiguun guyyaa kasaanii sun tuynaan kan kee tuqanii mee. Masgiida diiguun haraami dhoorkaadha. Yogguu ati sanama isaanii arrabsite deem gaa Rabbii keessan utuu maarroo godhi yogguu siin jaan siin Rabbi arrabse jaamaa hin arrabsinaa jaa. Yogguu ati amantii isaanii arrabsite amantii kee arrabse yoo taate hikmaadhaan itti himi malee jechuudha. Hikmaadhaan sossobaan dubbii isaanii gargar baasuudhaan malee arrabaan hin godhin jeella. ولا تسبون الربسنا الذين يدعون من دون الله وري ربي قد جبري جبروا خنا في وانسان جبرونا جبرا سنون الربسنا فيسب الله إسان ربي الربسنا عدوا أبو مني خلقان إسان كفتي دلنني إسان ربي الدبر بغير علم بكم سامرت ولا لساني تقوامي قبل ليسني إسنم من الرب صدى كذلك أكما إسان كان فما دلقا ساني ميدا إسنتي أكما مشرك توتاب شركي ميدا إسنة خنتي زينا جنجم ميدا إسنة لكل أمة أمتاتهم ميدا إسنة عملهم دلقا ساني فقطوا تبريجن ثم إلى ربهم دوبا كما ربيتي مرجعهم ديبي إنساني كما ربيتي فينبئهم إساني وديسوا جراتا إساني قلت قلتوا جراتا بما كانوا يعملون وانيسان دلقنين ربين قلت قلتوا جراتا وكانت إساني بدو وكانت إساني نفتو ولغي بفوتان الرأي كفر كان جاب ربين وأقسموا وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. وأقسموا بالله ربك كغدا كفار جهد أيمانهم جبدوا خفوساني ربك كغدا أكا غاري كغدا لئن جاءتهم آية معجزان تكوي ثاني دفت ملتون لا يؤمنون بها إسكن آمن نجاني كغدا يوم معجزان تكرفت كافن نتجاني كغدا قل جي محمد إنما الآيات معجزة ملتون عند الله ربي برجلت ملي أن برجلت جيني أو معجزة كان رب مار كان فدناف كنا فدنان كن أنا موسى متيني مجيني جابر وما يشعركم ما تسم بيسس أنها إسن إذا جاءت قلفت لا يؤمنون إسان نمنا سلطوه نأمنني ما تواسم بيسس يا أمة إسلام وما يشعركم ما تسم بيسس إيمان سنين أمنني حكم وجزان سلطوه أنها إذا جاءت لا يؤمنون معجزان سجبور قلفت إسان وان أمنني إسني أمنني ما لم بيتنيه سلام معجزاتك تبدي أمن سيفت جتني جاني بالإسلام. وأقسموا بالله ربهم كغدا الكفار والنجاد أيمانهم جبدوا فخوصاني لئن جاءتهم آية معجزان يسان لفت تكها شان بسالفة تقول نبي موسى لا يؤمنون بها نعما نجاني كغدا. قل يا محمد إنما الآيات عند الله معجزة في ملكين رب مبرجلان أركان كبجيني يوقف ربي نبوسا فليس بوسو أنا موسني من ديني نقف جيني. وما يشيركم وما يدريكم أيها المؤمنون ما تسم بيس يا أمة مؤمن توتا بإيمانهم إذا جاءت يلفت معجزات أمنني ما تسم بيس من بيتا أنها إذا جاءت لا يؤمنون جرب ديم سقوله إسين يلفت أمنني برسان لما سبق في علمي وأنا بكم سقية خيس الدبر جتشة سوانا منني جدوبه ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون. ونقلب غرقلتنا أفئدتهم قلبي ثاني حقرا فلا يفهمون وكم فهمني وأبصارهم أركان ثاني جساني حقرا أكن مني. Kamaa lam yu'minuu bihi akkuma isaanuu amanuu dhabanitti. Awwala marratin taraa dura nabi Muhammad itti dhufe hogguma isaan amanuu dhabanitti eega mu'jizaan dhufteehiin irraa garagalchinaa bar yoo mu'jizaa finne jaa Rabbiin. Wanuqallibu garagalchina af'idatahum qalbii isaanii wa absaarahum ija isaanii haqa irraa garagalchina mu'jizaa irraa yoo mu'jizaa finneehu. Kamaa lam yu'minuu bihi awwala marratin akkuma waan isaanuu hoggu duraatuu amanuu dhaban sunitti. Taraa duraatu mu'jizaa durattuu amanuu waan dhabaniif jecha yoo mu'jizaan dhuftees irrumaa garagalchina jaa bar. Wanadharuhum isaan ni lakkifna, fii xughyaanihim jallina isaanii keessa ni dhiifna, ya'mahuuna dhamahoo haala tahaniin, ya'mahuuna dhamaayyaahoo haala tahaniin. Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa a'lam. وعلمه أكمل وأتم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين warra Qur'aana dalage Rabbi nu haa taasisu. Warra Qur'aana jala deeme Rabbi nu haa godhu. Warra isaan milkaa'e Rabbi nu haa godhu. Warra magantaa Qur'aana harkatu Rabbi nu haa godhu. Magantaa Qur'aanaa keessa nu haa dhaabu. Warra Qur'aanni guyyaa qiyaamaa mangudummaa seeneef Rabbi nu haa godhu. Allahumma aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Beewasaallee nurraa haa qabu. Dhukkubaa waa dhaballee nurraa haa qabu. Wal dhaballee nurraa haa qabu. Yaa Rabbi aamiin. Biyya teenya nagaa haa godhu. Biyya nagaa nu haa godhu. Diinii duniyaan Rabbi nu haa tolu. Diinii duniyaan nu haa tolu. Beewasaa dhabama haa godhu. Kheyrii akkama Rabbi nu haa godhu. Aamiin aamiin. Hordoftootaa fi dhaggeeffattoota keenyallee muraada Rabbi haa guutu. Aamiin. Subhaana Rabbika Rabbil Izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin.